Eessa jirta yaadamatoo? Seenaa jaalala irratti hundaa'e seenaa dhugaa tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadhe. Eessa jirta yaadamatoo? Mucaa baay'ee hiyyeessa ta'e tokkotu intala sooretti takka jaallate jedha seenichi akkasii. Garuu hiyyeessa naan jettee diddii jedhee otuma sodaatu guyyaa tokko sin jaalladhaa jedhee gaafachuuf murteesse. Isheenis ishee bira deemees sin jaalladhaa yeroo ittiin jedhu isheen baay'ee ajaa'ibamte. Akkamitti sin jaalladha naan jetta jettee gaafatte. Mindaan ati ji'atti argattu iyyuu baajata koo isa guyyaa tokko hin ga'u bar jettee itti himte. Kan akka kee tasumaa jaallachuu hin danda'u. Deemi nama sadarkaa keetii jaalladhu jetteen. Galgala baasee eessa jirta? Innis baay'ee gadde biraa deeme. Haa ta'u malee madaalchi jaalalaa qarshiidha jettee isheen itti waan amantuuf gurbaa kana hiyyeessa jettee kallattii sanaan madaalte. Garuu jaalalli qarshiidhaan bitama yookaan qarshiin madaalamaayii osoo jenne namoonni hedduun yeroo har'aa kana baay'inaan kan madaalan qarshiidha malee jaalala miti. Kanaaf bara qarshiin jaalala bite keessa waan jirruuf haa ta'u malee ishee dagachuu hin dandeenye gurbaan kun. Waggoota muraasa booda akkuma tasaa osoo inni kaampaanii guddaa tokko keessa jiru isheenis hojiif yookaan dhimma hojiitiif achi waa bitachuudhaaf dhufte. Ati kololaatiyaa shakkee boontuu amboo. Kaampaanii guddaa sana keessa osuma asiif achi deddeemtuu akkuma tasaa isa argite. Akkam obboleessoo ammayyuu hin fuune jettee gaaffii gaafatte. Jetteetti kokkolfaa ammas takka turtee abbaan manaa koo mindaa hagamii akka argatu beektaa je'atte qarshii 150 argata jettee itti himte oduu mi'aadhaan abbaa manaa ishee ol kaaftee itti haasofte. Innis yoo kana deebii tokkollee isheedhaaf hin deebifne. Inni nama baay'ee jabaa akkamii seete jettee itti himte. Waa'ee abbaa manaa ishee jalqabaa kaaftee haga dhumaa itti himtee jechuudha. Gaafa isheen kana jettuun baay'ee gadde. Ijji isaa imimmaan hin calalte. Ati kololaatiyaa shakkee boontuu amboo. Madaalchi intala sanaa yookaan mucayyoo sana qarshii waan akka ta'e ammallee biraa hin deemne. Haa ta'u malee gurbaan iddoo kaleessaa hin jiru. Akkuma isheen kana haasoftee xumurteen abbaan manaa ishee dhufe. Kana booda nagaa ho'aa fi kabaja qabu ishee gaafatee haadha manaa kootii wal baraa jedhee gurbaanis wal barsiise. Jedhee ergasii akkuma isa biraa xinnoo deemaniin wal barsiisee isa biraa akkuma deemaniin xiqqoo deemaniin isheedhaan inni abbaa piroojeektii kaampaanii ani hojjedhuuti jedhee itti hime. Yookaan abbaan manaa ishee sun har'a kaampaanii isheen mucaa isheen kaleessa hiyyeessa jetteen sana keessa hojjeta waan ta'eef ani immoo gargaaraa isaati kan ji'atti qarshii 150 naaf kaffalu isa kana turee jedhee itti hime. Kan si ajaa'ibu hanga ammaa osoo hin fuudhin jira. Dur intala tokko jaalatee onneen isaa miidhamtus isheen baay'ee qarshiitti amanti waan ta'eef walii galuu hin dandeenye naan jedhee natti hime jedhee nama baay'ee beekamaa arjaa gaarii gara laafessa hundaaf tolaadha jedhee itti hime. Haa ta'u malee intalli isa argatte rabbitu ishee eebbisee jedhee seenaa gurbaa kanaa jalqabaa kaasee haga dhumaatti akka inni nama gaarii ta'e akka inni hojjetee jijjiirama guddaa kanarra ga'e itti hime. Har'a garuu gaabbii fi eegeen duubarra deemte akkuma jedhan sana isheen gaabbiin liqimfamte osuma abbaa manaa ishee ol kaaftee jajaa oolte wajjin jirtu amma immoo gaabbiin liqimfamte. Karoo ija koon ajaame. Waan goote hundumaaf baay'ee qaanofte, baay'ee saalfatte, baay'ee gaabbites, baay'ee aartes. Garuu duubatti deebiftee isa kaleessa goote yookaan jette sana jijjiiruus hin dandeessu yookiin har'a gurbaa kana argachuus waan hin dandeenye osoo isheef danda'ame har'as isheen jijjiirama itti isa bira deemu waan feetuuf qarshiitti waan amantuuf jechuudha. Atis yaa obbolee qabeenyi wanta dhufee darbudha.
bara tokko yoo hiyyoomte bara biraa immoo duroomuu yookaan sooromuu ni dandeessa. Jalqaba namni gaafa addunyaa kanatti dhufe harka qullaa dhufe. Kanaaf qabeenyaan hin booniin ittiin illee nama hin madaaliin. Jaalalli dhugaan hundumarrayyuu ni caala. Jaalalli qarshiirra caala. Nagaatti aansee jaalalli qabeenya guddaa yookaan qabeenya onoloyti. Namoonni hedduun garuu yeroo ammaa yookaan addunyaan amma nuti keessa jirru kun madaalchi jaalalaa fi qarshii akkamii yoo jenne hundumti keessanuu ni beektu. Garuu sun baay'ee dogoggora. Yaada dogoggoraa yaada ta'uu hin qabne ture. Ati kololaatiyaa. Namoonni tokko yaada akkanaa kennu. Yoomuu anis intala kaleessa hiyyeessanaan jette sana hojjedhe jijjiirame ishee ajaa'ibsiisa laata kan jedhanis namoota hedduudha. Ni danda'ama. Namaan jaallatamuun badhaasa rabbiitiin. Qabeenyi garuu fixeensa ganamaatii. Jaalalli beekumsi garuu furmaata waan hundaati kan jedhanis namoota danuutu jira. Dhugaa kee jette waaqsi eebbisu kan jedhan jiru. Sanas ta'e kanas namoonni jaalalaaf iddoo dhabdanii qarshiidhaaf bitamtanii qarshiif oliif gadi fiigdan dhaabbadhaa of ilaalaa isiniin jechuun barbaada. Halkanii guyyaa waaramee keessa jirti. Yasalale majetta, yasalale fule minankiya, yasalale fule minankiya, anangau malibetta, siga chupuni mimankiya, siga chupuni mimankiya. Lafa nagaa oola. Share and subscribe gochuu hin dagatina. Viidiyoo biroon wal arginan jedha.